Seenaa garaa nama nyaatu kakuu maammee yookaan immoo maammituu makuriyaa kana isin biraan geenyaa mee dhaggeeffadhaa. Bara dargaggummaa koo rakkina irraa kan ka'e hojii humnaan hojjechaa ture jetti. Haaluma kana keessa utuu jirtuu gaa'ela dhaabbachuu ishee fi yeroosuma immoo ulfaa'uu ishee dubbatti. Ulfa sanaan hojii humnaa hojjettee utuu ofii fi maatii ishee jiraachistuu guyyaa tokko ayyaana waggaatti mana keessa jiraattu qulqulleessuuf teessoo irra dhaabbattee girgiddaa manaa miicaa akka turte dubbatti. Yeroo kana ulfi ishee ji'a 5 hanga 6 kan ta'u mucucaattee kufuu isheerraan kan ka'e daa'imni garaa ishee keessatti ni miidhama. Dhiigni ishee baay'ee dhangala'ee waan tureef gara hospitaalaa deemtee gaafa ilaalamtu daa'imni garaa ishee keessatti akka du'ee fi ba'uu akka qabu itti himama. Yeroo sana baasuuf maal akka barbaachisu yommuu gaafattu qarshii 45 naan jedhan jettee dubbatti. Isheen garuu yeroo sanatti qarshii 45 of harkaa dhabdee deebitee manatti galti. Mucaa du'aa garaatti baattee sababa qarshii 45 dhabdeef 7 teesse. Guyyaa sanarraa ka'ee dhukkubni akka hedduu itti hammaataa dhufee fi dhiigni ishee garmalee akka dhangala'aa ture dubbatti. Sana booda nyaatas argataa waan hin turreef guyyaa tokko of wallaaltee akka kuftee fi namoonni ishee kaasanii gara hospitaalaa akka ishee geessan ni dubbatti. Yaalii lubbuu ishee oolfachuuf godhameen daa'imni garaa ishee keessatti miidhame ni ba'e. Isheenis lubbuun ishee ni baraaramte. Sana booda akkuma ta'een mana nyaataa eegalee jetti. Ta'us dhukkubni sun akka itti dhaga'amu dubbatti. Dubartiin qarshii 45 waan itti yaalamtu dhabde qarshii miliyoonaan kaffaltee biyya bakkeetti yaalamtee fayyaa ishee deebifattus sababa qarshii 45 of harkaa dhabdee turteef har'a dhala akka godhachuu hin dandeenye dubbatti. Isheen har'a dhala hiyyeessaa meeqaaf haadha taatee guddisaa jirti. Rakkinni yeroof balaa isheetti fide garuu yeroof ishee miidhus dhidhimee badeera. Jabaattee yoo hojjette wanti hin dabarre hin jiru. Egaa kakuu maammee yookaan maammituu makuriyaa yeroo ammaa kana ofiisheef miidhama adda addaa keessa dabartee sadarkaa kanarra geessee har'a immoo namoota baay'eedhaaf karaa taatee namoota baay'ee nyaachisaa namoota baay'ee uffata itti uffisaa namoota baay'ee beela baasuu irratti argamti. Bakkoota balaan garaa garaa qaqqabetti gara laafummaadhaan bakka sanatti argamtee waan isaan barbaachisu gumaachuudhaan nama adda dureedha. Yeroo balaan garaa garaa ka'u achitti argamuudhaan soorata barbaachisu akkasumallee waan uummata keenya barbaachisu gumaachuudhaan nama jalqabaati. Egaa yoo ofii miidhamtes namoota baay'eedhaaf karaa taateetti namoota baay'ee gargaaruudhaan namoota baay'ee lafaa kaasuudhaan akkasumallee restoraantii guddaa kakuu maammee jedhamu bantee namni baay'een achitti hojjetee jireenya isaa jijjiiraa yookaan immoo jireenya isaa guyyaa guyyaa geggeeffachuu irratti argama. Egaa hordoftoota keenya wanti xixiqqoon jireenya keenya miidhuu danda'a. Garuu nuti jabaannee yoo hojjenne miidhama sana keessaa rakkina sana keessa darbuu akka dandeenyu asirraa baranna. Gonfoo miidiyaan miidiyaa keessan dhaamsa garaa garaa isin biraan ga'u waan ta'eef sabiskiraayibii fi laayik sheer gochuu hin dagatinaan. Dhaamsa keenya dhaamsa gonfoo miidiyaatii Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu isiniin jennaa bakka jirtanitti eebbifamaa nagaa Waaqayyoo keessa jiraadhaa.